Eeduma sana hogguu gartee nama sitti argine akkasi godhe. Narraa hin dhayinaa, maarreen godhinaa, abbaa ilmooti, inni miskiinaa, isa kanallee dha'uu hin fedhu. Beekaatiin miila yeroo dhoyinuu jeenan laaluudhaaf. Akka jaalatee qabduu fi akka jaalatee hin qabaanne laaluudhaaf. Balloo waa hedduudha madaalee waa hedduu dhaala. Suniifin akkas jeen. Lakkiin dhayinaa abbaa ilmoo tiyyaati. Bari isallee nin jaaladhe. Isallee bari nin booyaa fi waluma dhabne malee. Okay laal. Isiin jaalatii jaalatee ni qabdii dhibbaa dhibbatti jaalatee ni qabdii ati immoo shiish taatee jechuun isii arrabaan hin godhin arrabaan hin miidhin. Iftumaa fi duniyaa wajjin akkanatti jeetuma kan telefoona kanaas kan telefoona kanaas kan kanaas koodiidhaas youtube kanniif duniyaa jedhanii duniyaa akkasitti harkaa guurrattee akkas woo jee jechuun na dhahi maarree na godhi jee akkas waywaatee jechuun harkaa fuudhanii dachaan. Baga gammadde duniyaa, baga gammadde daawwattoota keenya, baga gammaddan. Abdi, atilleen baga rifattee baga gammadde. Maaliif yuutubni kakanniteef ka jaartii teetiiti. Ka jaartiin haareeni ta olii barbaaddu tas jalaa kottu sanii yoo deeffatte illee hin beekne, yoo olii ta olii barbaaddutti illee hin beekne. Duniyaa jechuun yuutubni kaa duniyaati, kaa duniyaa tuubi duniyaa tuub jira. Baga sirraa fuune, baga gammaddee duniyaatis, baga gammaddee abdiitis sirraa fuudhuudhaaf baga gammaddee takka hoo baga rifatteen jira. Fatihaa, atilleen gammadi jechuun hedduu takka jechuun itti taaphamtee gaafattee si didee jaartii haaree hojii irratti dalagee jechuun akkasii si didee har'aatilleen gammadiin jaa Fatihaa. Fatihaa gammadii, duniyaa gammadii, eeftuu gammadiin jaa. Ani balloon nin jira kunoo laal. Akkanatti sirraa fuudhus garteemi. Ka dheebotan jechuun na gabbaatee jechuun balloo akkana godhi, balloo akkana godhe, aboo na eedda, aboo miti mana keessatti si dhufa, aboo maarree maan dhufin rakkoo qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattoota hordoftoota keenya. Salaamtoota keenya ta'uun onnee irraa kaate bakkuma isin jirtanitti isin haa geessu jecha arrallee dachaane jirra, gammachuun dachaane egaa. Gammachuudhaan dachaane. Gammachuun san ta akkamii wattan gammachuu eda gartan jeetii yaada abdi duniyaaf yuutubasii kannuu didee jechuun gaa hedduu takka boonee hedduu takka zannaxee jaartuma isaatii kannuu didee yuutubni kun kasiitii hedduu takka irra lafaatee kannuuf didee. Fatiyaalleen gaa hedduu takka jechuun kadhattee abdi kanniif YouTube isii kana isiitu irra lapha'ee kanniif, haadha ilmoo teetiiti, jaartii teeti, karaa itti dheeytan hin qabdanii kanniifi jettanii hedduu takka kadhattee dadhabdee abdi kanniif. Aboon kannu aboon jaartii tiyya taa haariyaa tana wajjin YouTube irra dalagachuuf deema duniyaan kannu maarree maarree jechuun caaqee jechuun waa hundaa ta'e jechuun. Akkasi gaa. Amma duraas balloo si gaafa gartee islaamichi yoo jaartii isaa tamma fuudhu deemu haaree san kaa ta jechuun duniyaa tumteen nu hundinuu dhukkeetti kaafne jechuun jalaa ariine san nuti gaa waan ajaa'ibaati beekta. Nuti gaa daleeynee jirra, waan tashannee takka namaaf ni tashannaa, hogguu tashannee waan san galmaan keenya. Maaliif aboo duniyaaf ittis walitti fayyisaa haadha mana keetiiti akkanatti hin zanaxinii akkanatti hin booniin hogguun jechuun aboo bal'oon irraa dhiisi. Isiin barbaadu, isiin fedhu, an tanaan fuudha, ani maarree aboo gattaa'i dubbii kana irraa silaa teesse irra bareedaadha. Jaartiin jaartuma duraati, haadha ilmaan keetiiti, siif deemna. Isiin mari'adhu, yoo taate fuudhi, yoo haana immoo dhiisi isuma tanaa hojii jiraadhu, haadha ilmootii hojii jiraachuun bareedaadha. Takka hoo mari'atanii fuudhuun bareedaadha. Shari'aan teenya afur nuuf faqqadde, afran kana jechuun gaa ija bitaa ija mirgaatti jechuun tana yoo dande'an tana fuudhuun, tana yoo danda'anis tana fuudhuudhaan jechuun hunda waliin danda'uu yoo dandeesse malee yoo waliin hin dandeenye gaa rakkoodha. Karaa rabbiittis bareedaa miti. Jee kaniin gorsu san jechuun gaa inuma mana isaatti naffii godhee loluu fedhee akkasitti irraa deeme kaniin silaa gorsu jiru akkas lamada jechuun gabbee fi irratti bal'oo siituutti qaceelchee iftuu biratti akkasitti jechuun iftuu yaamtee si abdatanii akkasitti tuni akkasitti intala akkasitti tumtee akkasitti maarree gootee nagee maaliif taa jetta boo maataa jetta jaartii tee ta duraatu jaartii haaree ta'e jechuun taammaa tume rabbii jiyaa yaa duba sunillee si jala deemte amma hin jirtu ariine bifa beeknuun si jala ariine an duraanis bifaan beeku nanaatu si jala ari'aan jee fuula kee dura taa'eetiin dhiirtii walitti hin kijibtu sitti hime. Akkasi gaa mee kunoo dandeessu horii mee dandeessu maarree godheetti akkasittiin ari'ee si garsiise kaa kunoo tumte duniyaa, tumte duniyaa goota dhalaati bar. Jaartiin tee tun bar silaa jabeeffattee irra wayyaa bar. Gaafa siif dhiirtii ol loltanillee siif loltee jechuun dhiirtii si jechaa wasitti hin dubbattu. Dhalaa takka takka jechuun jeeyna qabaachuun, jaartii jeeyna qabaachuun bareeda jeetii yaadaan. Taanii taan jala deemuu dhiiftee silaa duniyaa jabeeffatte, duniyaa leenca keeti, leenca dhalaalleedha. Goota keenya, goota dhalaati. Dhalaa tana hunda ni mooti jeetii yaada. Isii fi Fatiyaan nama gaarii. Nama jechuun wana hundallee ofirraa dhoorku jeetii yaada. Maashaallah, asumaanuu daawwattoota keenya maashaallah irraa ja'a. Fatiyaa fi Iftuu fi duniyarraa maashaallah maashaallah ja'a. Abdi itti cabsanii jira. Abdi itti cabsanii jiranii intala sanii illee jalaa ari'anii ta'ulii fuudhullee jalaa ari'anii eeda akkasi gaa kunoo jechuun Fatiyaan faris dubbatanii dadhabanii jechuun gaa duniyaas kophaatti telefoonatti dhoytee dadhabdee, jaartuma isaatti Iftullee akkasumatti dhoytee dadhabdee, anilleen gaa tiriyeetiin gaa aboo kanneef nurraa dhiisi, karaa nagayaatiin akkana akkana xaajeetii jechuun aboo taa isirraa fuuna, taa isirraa fuuna xaajeetii jechuun akkasi gaa itti dheeyne. Akkuma isin gartanitti gaa viidiyoon isin galakkifamtee jirti, akkasumatti irraa fuune gaa aboo bifanni beekuun itti qajeelchee an hojiillee hin jiru, an hojiillee hin jiru, itti qajeelcheetiin gaa bifaan beeku saniin sodaachifne irraa fuune. Hin dhooyne, garuu warri gartee isin ni dha'uuf deemtanii akkana gootanii warri jettan gartee hin dhooynu, lakki, inni jaarsa duniyaati, inni nama Oromooti, akkamitti dhooyna? Nuti ammoo sodaachifnee jechuun irraa fuuneef. Maaliif yoo harkaan jechuun wali dhufa takka hoo duniyaas yoo itti dheeyte jechuun wayii wal godhan jechuudhaaf sodaachifnee irraa fuunee jirra. Daawwattoota keenya gartan akkasitti qopheessee jechuun nama tokko dhagee akkasitti Iftumaa fi duniyaa wajjin akkanatti jeetuma kan telefoona kanaas kan kanaas koodiidhaas yootuma kanniif duniyaa jedhanii duniyaa akkasitti harkaa guurrattee akkasi woo jee jechuun na dhahi maarree na godhi jee akkas waywaatee jechuun harkaa fuudhanii jechaan. Baga gammadde duniyaa, baga gammadde. Daawwattoota keenya baga gammaddan. Abdeetillee baga rifattee, baga gammadde. Maaliif yuutuubni kakanniteef kajaartii teetiiti. Kajaartiin haareeni ta olii barbaaddu. Tas jalaa kottu sanii yoo deefatte illee hin beekne, yoo olii barbaaddutti illee hin beekne. Duniyaa jechuun yuutuubni kaa duniyaati, kaa Duniyaa Tuubi. Duniyaa Tuub jira, baga sirraa fuune, baga gammaddee, duniyaatis baga gammaddee, abdeetis sirraa fuudhuudhaaf baga gammaddee, takka hoo baga rifattee hin jedhu. Fatihaa, atilleen gammadi jechuun hedduu takka jechuun itti taaphamtee gaafattee si didee, jaartii haaree hojii irra dalage jechuun akkasii si didee, arraatilleen gammadiin jaa Fatihaa. Fatihaa gammadii, duniyaa gammadii, Iftuu gammadiin jaa. Ani balloon nin jira kunoo laal. Akkanatti sirraa fuudhus garteemi. Ka dheebotan jechuun na gabbaatee jechuun balloo akkana godhi, balloo akkana godhi, aboo na eedda, aboo miti mana keessatti si dhufa, aboo maarree maan dhufin rakkoo qaba. Nuti bar hojii lallabnu bar. Nuti hojii lallabnu waan dalee san hojiitti hiikaa ayyaana. Wanni sirraa fuuneefis telefoonni yuutuubni ka jaartii teetiiti. Jaartii tee galfachuu feenaanis siif galchina. Karaa nagaatiin feetus, karaa lolaatiin feetus siif galchina. Rakkoon qabu, haadha ilmoo teetiiti. Isii jechuun baga kanniteef. Rakkoon qabu, baga kanniteef. Baga harka kannitee, baga kannitee, baga sodaatte. Rakkoon qabu, isiin goota teeti. Goota dhalaati. Rakkoon qabu, baga kannitteen siin jaa. Maashaallah maashaallah. Daawwattoota keenya jechuun asumaanuu harkatti dhaabdi. Maaliif akka beenu goone irraa fuunee jirraa. Si galte, duniyaa baga gammaddee, baga gammaddee, maashaallahi, mabruuk, yuutuba kee harkachuudhaaf mabruuk, mabur mabruuk, alfi mabruuk sin jenna, maashaallah maashaallah. Fatihaattis baga gammaddee, Iftoottis baga gammaddee, namni hundinuu baga gammaddee, balloolleen baga gammade. Balloolleen baga gammadee irraa fuudhuu san irraa hin fuudhu jechuun akkasi gaa dhugumatti jechuun qoma dhawadhee irraa hin fuudhaa. Fatihaa irraa hin fuudhaaf, waan kana rakkoon qabu, abbaa fedhe bal'atee irraa fuudha. Akkaataa irraa fuudhus naa beeka jeetiin akkasitti gaa qoma dhawadhee dubartii tan jidduutti rakkoon qabu, rabbiin na tattaree jira, fuudheetiin jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, viidiyoo isin gartee gallakkifne gartan akkasumattiin itti ergee sodaachisa. Hin dhayinaa, hin tuqnaa jeeni bifa gartee inni sodaatuun irraa fuune. Abdattis galatoomiin sin jaa, rakkoon qabu, nuti akkanuma si goona. Garuu immoo dhalaa takka lama duulii mana kee fiddee, ilmaan kee keessa fiddee, ilmaan kee keessa fiddee beekadhu. Anammallee sumattiin hima, sumaan gorsa. Nama fi sagal gara galchanii jedhanii beektaa. Sagal gara galcheetumaan sagal sitti himaa, rakkoon qabu, atillee na arrabsi, anillee nama akka kee ta'e jechuun an sin arrabsu. Maaliif? Wal isin taasisu dirqama yaaduma jirra. Inshaallah jechuun. YouTube xiqqaallee yoo gartee kabeetu ta'e sii kadhanneetuma si irraa finna. Atillee jechuun nama galata qabu miti, nama galata qabu miti ati. Nuti ammoo galata keetillee hin barbaannu, garuu Rabbi bira ajiriin arganna. Nama wal taasisuudhaaf, nama wal dide wal taasisuudhaaf, jaarsaa jaartii wal dide wal taasisuudhaaf, jidduutti cinqamuudhaaf kuni rakkoon qabu. Hedduu jechuun, hedduu takka jechuun hin dhaadatinii, namaafis hin dhaadatinii, akkanaan si godha, akkanaan maarree godha. Aboo, jaartii tee ta si galchu jiru, jaartii tee jechuun kadhannee si galchu jiru siis jechuun gaa. Aboo, fuudha dhiisi, dhalaa taan jala deemuu dhiisi, taan jala deemuu dhiisi jechuun, dhalaan kaan osoo hin kaan godhanne mana galfachuu dhiisi jechuun, jaartii tee haadha ilmaan keetii ta'u wajjin jiraadhu. Jaartii jechuun nama nagaa qabdaa, nama jiina qabdaa, goota qabdaa siin jennee si faarsine ni didde gaa. Ati jechuun barni beekta. Barni yeroo akkam uranii si farisamu akkam wamata akkam beektu, nama si cinqamus hin beektu, nama si gorsus hin beektu. Maraata jechuun bara namni jechuun gorsa hin beekne, namni jechuun namni yogguu dubbate hin beekne, namni jaartiif hin beekne, namni ilmaanif hin beekne maraata jechuutti hin beekan. Ati maraata dhakaa dira dhugaa akka calleetti akkam goota reebti. Shiish taatee kuttee taanumaan fedha, taanumaan fedha, taanumaan fedha. Aboo, ija tana mana keessatti deebisi. Yoo jaartiidhaa bareedduu tana qabda. Yoo jaartii buskutee tana qabda. Maalumaaf rakkamtee osoo ilmaan qabdu ganda keessa jechuun achi fichi taanii taan jaalachuu maaltu fide boo? Osoo nama jeena kana qabdu, osoo jechuun meeqa, afur moo shan seera ariitemsa, maashaallah, haqee baga Rabbiin akkasitti gaa isii sirra jabeessee jechuun si jalaa baga ariite. Okkeen dhala. Daawwattoota, hordoftoota keenya jechuun nuti arrabsuutu illee hin jiru, gorsuma jira. Warreen tokko tokko jechuun, "Balloo, ati jechuun waan malee daliiti. Balloo, ati akkamitti akkana goota?" warri jettu san. Warreen sochilaa jechuun nama arrabsuudhaaf yaalii gootan san, nuti maaliif akkuma dubartii bira dhaabbannetti, jaarsa jaartillee haa ta'anii, akkuma dubartii bira dhaabbannetti dubartii bira dhaabbachuu jira. Warreen tokko tokko immoo, "Balloo, tolchitee, galatoomii, bakka kana gootee," warra jettan galatooma isinillee galatooma. Warreen jechuun gaa na arrabsanillee galatooma, rakkoon qabu. Warreen "Balloo, hin tolchine, akkamitti akkana goota, maarree akkana goota, duniyaa jechuun akkana qaalii isaan gootu," warrataniis dhalaa bira dhaabbachuun dirqama. Dhiirti immoo obsuu qabdi dhalaadhaaf. Dhiirti obsuu qabdi dhalaadhaaf. Dhalaa immoo bira dhaabbachuun dirqama. Ammoo nama hin qabdu, obboleettii hin qabdu, maarree hin qabdu jedhanii jaartii miidhuun bareedaa miti. Laal, dhalaan haadha teenya, ilmoo teenya, jaartii teenya, dhalaan ta goota dhaltu, dhalaan ta nu dhalte, maashaalaa jechuudha. Kana hundaafuu dhalaa obsitee waan isin feetu gootee fi mana keessatti kunuunsitee hojii jiraachuudha. Mashi dhalaa waan gubbaa baatee jechuun miidiyaa gubbaa baatee yaa takkanaa, yaa takkanaa jechuun bareedaa miti. Miyyoo feetan akkanatti marsaa akka kaabaatti maarree godhaa, fiyool maarree godhadhaa isiin barbaadu. Waan akka keessatti illee haasa'uu hin barbaadu, garuu asumaanuu jechuun xiqqishoo obsa qabaachuu bareedaadha. Garuu simooti, duniyaa simooti ni beekna duraanuu. Maaliif hanga feetee hiitee hiita malee dhalaa ati taaniis taaniin fuudha taaniin fudhattus sitti hin dhiiftu. Yoo duute malee sitti hin dhiiftu. Garuu waan kana hunda yoo dhiiftee jechuun nagaan isa hojii jiraatte irra bareeda. Filadhu waan kana hunda keessaa. Ilmaan kee guddifachuuf jaartii tee tana hojii jiraachuu, haadha ilmaanii wajjin moota biraa filachuu, ta biraa filattee hojii jiraachuu hin dandeessu. Osoo dunee jirtu haadha ilmoodhaa galchi manatti. Dunee galchi manatti, haadha ilmoo teetiiti waliin jiraadha, amala sii beekiif, isilleen si haa beektu. Kanas gorsinaan sin jaa. Maaliif akka gartee wadaay bilee akka oshor boruu marree marree miqisoo marree marree ani jaartii kana godhe? Abo, siin baana, waan akkanaa firaa dhiisi. Shiish taate jirtaa, firaa dhiisi. Maaliif mataa nama rukute tokko jechuun mizaanni gartee mataa kun wallabe, mataan kun sirra guttatee waan daleetu wallaalta. Akkasii waan daleetu wallaalteeti. Shiish taatee jirta. Nuti kunoo balloon kanuma dhiyoo tana dhaadattuuf dhiira moo dhiiraa miti boo? Yoo tumsiisifne hoo? Isinii tumsiisise, isinii maaree godhe, baga tumsiisise. Osoo jaartii qabdu, jaartii taa'anii kan qabne mana fiddee hojii galta. Baalagee, waan akkana biraa dhiyeessi. Ani ammallee takka takka ittiin sitti hima. Ani balloon sodaa kee hin qabu. Mana kiyya qabeettu feetu mana kiyya naa kottu. Si dhukkeen sirraa kaasa waan. Akkuma idaa sanittiin si nama tokko sitti ergee fincaan bubuuftaate kun wani beektami. Firra fincaantee fincaan qofa hin kunne boo. Eh? Dhalaa nama lamaa fi dhiira. Eh? Wee wee si bira ergama. Awwa, siin baane awwa. Baga si dhukkee sirraa kaasanii, baga si cabsanii, baga telefoonaa fi yuutubaa sirraa fudhatteen jaa. Yaa washorboru, ati sirraayii, xiqqishoo sirraayi. Maaliif dammaqii, sammuun ta'e jechuun wal daleessistuun hin jirtu, wal daleessisi. Duniyaa jechuun jaartiin ta'e nama sii tolu, nama kabajaa sii qabu. If harka deebisi nagayaan jechuun isii kunuunsi jechuun waan isin jettu godhi, hojii jiraadhu. Shiish ifin godhin, ta biraattiin barbaada, ta biraattiin barbaada, gubii gati jala murree jirra. Nagaan jiraachuu feenaan duniyaa galfadhu ilmoo teeti. Nagaan jiraachuu feenaan, nagaan jiraachuu fedhu baannaan taanii taan jala deemi. Booda immoo gaafa si fatteesse. Gaafa duniyummaan si fatteesse. Ani naan hin iyyin bal'oo. An ammaan si kadhadha. Duniyaa nama si yaaduun sin jee. Eeduma sana oguu gartee nama sitti argine akkasi godhe. Narraa hin dhayinaa. Maarreen godhinaa. Abbaa ilmooti. Inni miskiinaa. Isaanillee dha'uun fedhu. Beekaatiin miila dhoyinuu jeenan laaluudhaaf. Akka jaalatee qabduu fi akka jaalatee hin qabaanne laaluudhaaf. Bal'oo waa hedduudha madaalee, waa hedduu dhaala. Suniifin akkas jee. Lakkiin dhayinaa, abbaa ilmootiyyaati. Bari isallee nin jaaladhe. Isallee bari nin booyaa fi waluma dhabne malee. Okay, laal. Isin jaalatee ni qabdi, dhibbaa dhibbatti jaalatee ni qabdi. Ati immoo shiis taatee jechuun isii arrabaan hin godhin. Arrabaan hin miidhin. Dhalaa jaartii fi hin arrabsan, jaartii fi itti lallaban, suuta gatteessisi, osoo kaameraan kaanne gorsiin siin jaa. Atilleen duniyaa qaceelee jechuun rabbii walii isin haa galchu, nuti garuu walumaan isin barbaanna. Anaaf ifatee amma xiqqoo booda jechuun gaha, maaliif walii isin galchine. Daawwattoonni keenya tokko tokko maal jaa? Fatiyaa jidduu dhaqee walitti araarsi. Bal'ootis illee jechuun jidduu duraas walitti hin dirinii, akka kun maarreedha warri jettan jechuun walumatti araarsu jirra. Walitti araarsuun keenya akka namatti gaa nama jechuun tolan beekne dirqamaanis dhukkee irraa kaafnee, yuutuubii irraa fuunee, waa hundaas irraa fuunee, booda keessa immoo ifuu gachaa gaafa inni gachee immoo akkasitti wali galchine walitti ni araarsina. Rakkoon qabu, jarri karaa dalaguun qabu, inshaallahi waliif finnaa. Warri gartee fatihaadhaan waliif fidee walitti araarsichattaniis naafatee walumaanuu taanee jechuun walitti ni araarsina. Warreen nu arrabsitanii fi warreen nu galatoonfattan, warreen jechuun gaaballoo jechuun atilleen galatoomii, fatihaa galatoomii, iftuu galatoomii, isin hundinuu jechuun maashaallaa warri jettan jechuun isinilleen galatoomaa isinin jenna. Nu ulfaadhaa, horaa bulaa, horaa deebanaa isinin jennaati. Asumaanuu jechuun isinitti illee dheeressinuu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.